Nama diiniiti. Obboleessa kiyya ka diiniiti. Maamma Bayaan silkii isaa irran qabaa, message kana laala. Anatu itti katabe keessaan. Na caqasaa, waan an jedheeni waan inni an jedhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma dhiisi gaa, mamma, laal, sheekaa Roobe, dhiisi gaa, billah aleeka. Hamza. Laal. Hamza. Ni araaramtan isin obboleeyyanii kana. Ni araaramna, asumarratti araaramna, asumarratti araaramna insha Allah. Wallaahi ani nama namaan waa jedhuu miti. Atiin akkasitti waan baalageetii waan naan jetteef ani lamuu sirratti No, waraabee no, no. eebii Hamza, Hamza. Ofii isaatiif natti barreessee cubbuudhaan dubbatuu miti itti jedhee agarsiisa. guutii godhi jedhaanii ka Ofii nama isaatiif. jedhee ani nama ani ani Oo, ofii isaatiif natti osoo barreesse eebii kunuudhaan as kenname si ilkisana. Mee muutii godhi Hamza ka allaale. ani nama Ofii isaatiin anatti barreesse na dubbisaa obsa. gorsaa Hamza gaafa waan inni naan jedhaa jalqaba irratti. Abboo, muutii Obsi godhaa na jedhaa. dubbisaa. Sheekha, mawduu kana ammaaf Lakki. ibsan bareeda. Amma silaa kana dhiistanii Laal, oggu takka waan takkan dubbadha waan Gore message jara keenya warri namni Hamza kumaa shabakaa dhibbi kiyya torbannan isaati. Hamza, nu eegi, yoo akkanarraa messageiin kiyya gore kijibanarra qabdanii. Hamza. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jedheen awwal. Sheekha Roobe. Wallaahi ani Immoo nama ibsa namaa bareedaadha. waa jedhu miti. Atiin akkasitti waan baalageetii waan naan jetteef ani lamuu sirratti waraabee eebii tee kaasee nama dubbatuu miti. Ani nama guddaadha. Osoo beetee dubbiin tiyya siif gorsa. Gaafa tokko seenayuun kee hin hafu. Wallaahi. Haalli nama diinii akkanaa miti. Namni diin tokko dura namatti waa himuuf awwala uf laaluu qaba. Waan baratetti dalaguu qaba. Yookaan Wallaahi. Jara keenya warri nu laalu jirtan kun hundi Ayi. abbaa manaa kana follow godhadha. Namni 700,000 kun nutillee follow Maaluma haasawaa booda jeerasa. naaf imaama Aboo, an nama na sodaachiftuu miti. Sheekaa Roobiyaan Hararin jira kootu. Magaalaa Hararin jira seenee Muhammad Bayaan tukkee Haashim. Warra mana kana irra jiru. Hararin jiran. An abbaa biyya akkatti hin beeytu. Wayi. Jara keenya, dubbii akkas hin godhinaati. Isin nama jajjabaadha, hawaasni illee akkasitti isin beeka. Deebisaa serious amantii eeggate, hawaasa dila isin dhaggeeffatu jiru kana gorsu deebisaa akkasii walii kennaa malee mistira wal baaftanii wal qaaneessuudhaaf Galatoomi, sheekaa Roobee. hawaasa Dhageenye irratti wal maraayyuu fadiyaa wal dhageenye. godhuudhaaf hin hiinaa. Galatoomi, galatoomi. Gaafii deebisaa babbareedduu walii deebisaa haa obboleeyyan. Laal, akki goonu jara keenya. Wayi. Jazaakumullahu khairan. Qorataa, waan amma reefu naaf sheekaa Roobee haasoo inni san waraabdaniimi. Yaa, waraabne, waraabne. Jazaakallah. Naa ergi, qorataa kiyya. Akka gartee wanni takka sheekaa Roobee bira hin jirre, sheekaa keenya karoobee naguma akka utaalu jiru Facebook irra gadhiifna. Achumaanuu follow godhaa jara keenya, abbicha manaa muraata san kana follow godhadhaa. Yeroo biraatis asitti dhufnee ni haasoyna. Warra mana kanarra jiru hunda follow godhadhaa, anaas follow na godhadhaa. Obboleeyyan keenya hunda, Obsaa Gursumiis, Zulfaas, Qorataas, Mama Bayaaniis, Mama Xamaan Baaleetiis, Aadamiis follow godhadhaa. Follow mee wal godhaa. Haasidummaa isin hin gootu. Namni 700,000 munaadaraa ajaa'ibaati qabna tagartee nu jidduu daanyaan ajaa'ibaa taa'u jiraatu. Mama Bayaan achittiin gara fuudhee balaadharra edanu edanu garaffiin garaffii miti, dhukkeen irraa kaasa. Isinummaan qophaayaa hoottaa. Inna tana deemaa jira, maal jettan? Kana maanaan gadi hin geessine. Laal, sheekaa Roobee. Sana keessaan haasofina, sheekaa kiyya, dhiifama. Akki Mee goona Hamza, mee Hamza, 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 gaafi, gaafi. Muhammad Bayaan sitti barreesse moo taaqqa duraa siit itti barreesse jaanii kanuma qofa naan gaafadhame. Waan kophatti haasawan asirra fidinaa, uummanni as keessa jiru kun. Laal, amma waan takka naa godhaa, sheekaa Roobee, sheekaa Roobee. Mee naa obsa, atillee Ani maama maal naa obsi irraa akka na obboleessa kee sodaachiftan? akka Ani obboleessa agaa keetiin naa sheekaa obsi mee guuta. Roobe. Wallahi. Mama Bayaan. Mama Bayaan, mee naa obsi habibi, naa obsi. Mee Waan naa obsa asirratti na naa obsa. rifeensi tokko kophaa hojjetan Naa jaanii. obsi mee oggu takka naa Rifeensi obsa. tokko Mute irratti godhadhu. hojjetan. Mama Bayaan, mute godhadhu, mute naa godhi mee. Sheekaa Roobee, na dhageessa. Hin dhagaya. Awo isin Maali boo? obboleeyyan na naa obsi, naa obsi gaa Mama Bayaan. Laa, sheekaa Okay, Roobee, Itoophiyaa. nuti wahirratti wal mormaa jirra. Mormii teenya tana keessa akka namni waa baratuuf malee adawwummaa walirraa hin qabu. Wallaahi ani sheekaa Roobee keessaan adawwii irraa hin qabu. Naaf sheekaa Roobee keessaan nagee walirraa qabna. Waan babbareedduu waliin haasoyna. Shariika Maama Bayaanii wajji akkasii. Wanni takkittiin isinirraa barbaannu, rabbi sodaadha. Rabbi sodaadha. Jibbaa osoo hin ta'in wanni keenya hundinuu barnoota irratti xiyyeeffannaa ta'uu qabdi. Wallahi jibbaa personal tokko namarraa hin qabu. Akkasuma sheekaa roobeetillee jibbaa personal namarraa hin qabu. Maamma bayaanillee Hamza jibbaa personal arrata namarraa hin Hamza qabu. nama Ilmi kumaa namaa fi naaf dhibba sigaa tokko niin fixadha irratti waan niin fixadha niin fixadha niin Okay, fixadha maamma bayaan habiibi niin fixadha. okay. Mee waan takkan isinii hima. Ummata bal'aa isin jaalatu, ummata bal'aa isin hordofu kana, ka isin dhageeffatu kana jecha waa hunda irra dabraatiti rabbi irra isinii haa dabru dhiifama waliin jaajadha. Wallaahi. Hamza asirratti asirratti qoy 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 sheekha roobeetiin obsi guyyaa har'aatan osoo hin taa'uutiin jumma irraa dhufe mana kiyya taa'ee raayyaa 20ffaa hin beeytan dhaggeeffadhu. Yeroo raayyaa 20ffaa dhaggeeffadhu yaa isin daa'ii warri waa beeytan nu naafi isa naafi naafi isa ka jecha hin taane walirratti arbatu raayyaa 20ffaa san dhaggeeffadheetan wallaahi aboo anaat ani jecha hin taane hin jeetan jira. Garuu immoo inni waggaa 2 guutuu yeroo hunda viidiyoon irratti dalagee na arrabsee na xiqqeessa jeetan kayatan mee osoo inni takkaa osoo inni osoo namni walitti nu arrabsine osoo ani ani inni dhiifama sana hin gaafannes jeetan suuraa xiyyaa fi teessaa dalagee TikTok irra gallakkise ilaala gadi dhiise oomfiidha waliin jenna jeeni dhaggeeffadhu. Hoogganan amma gadi dhiisee Jazakallah. gattaa'u keessaan naa barreesse amma. Viidiyoo gadi gabba'ii dalagii dhiifama je'ii jedhe. Wallaahi achirrattan aari'an. Achirrattan aaree viidiyoo sanuu suuraa sanuu hunda kaasee fixean. Hay namni kun barboo gaafa naa fi buniyyee wal fuunusu sana obsi obsi gaafa naa fi buniyyee wal fuunusu sanis namni kun na arrabsee na na xiqqeesse takkaa viidiyoo irratti hojjedheen beeku. Eegana ammas dhiyoo tanas viidiyoo irratti dalage. Takkaa an isa arrabsee qeeqeellee hin beeku. Maali boo maal narraa qaba? Maallaqa yoo diinii walitti qabaannu taate takkaa guyyaa tokko naa dawwalee yaa obboleessa kiyya Muhammad Bayaan diiniin keenya laal nasihaa walii dhaamutti nu ajaja. Annasihatu alaa ru'uusil khalaayiqi fadihatun uumaa irratti nasihaa walii godhuun wal salphisu taati. Sin gorfadha naan jee takkaa bilbila naa dawwaleen beeku sheekan robe kunoo asi guyyaa tokko takkaa naa dawwaleen beeku. Hogga xiqqoo ija viidiyoo narratti dalaga. Hogga xiqqoo ija viidiyoo narratti dalaga. Maali boon barboon nama jiru baran abba bayaan tukkeetiin ni jira ani muhamma bayaan tukkeetiin ni jiran. Dhaggeeffadhu. Baarakallah fi xaddeen. Assalaamu alaikum. Hayyee dubbadhu sheekaa roobe. Assalaamu alaikum. Baay'ee gaarii. Tanuma bichaa naa dubbistan. Guyyaa har'aa kalee miiseenjaraan na arrabsee kinoo asirra jira. Uf waan Laal sheekaa wanni si bira jiru rakkoon qabu habiibana. Rakkoon qabu. Mee ummata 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 Isaan Feesbuukaan narra Hamza Hamza Hamza. Dhugaa kiyya na himata Hamza. Kaalsii tana beeyta Hamza lala Hamza. Har'aa isaa geeffatee Kaalsii tana as kenna. Har'aa isaa geeffatee miire. Obsi kaalsii nu mata laal Hamza. Kaalsii tana afaan itti kaayetan Muhammad Bayaan magaalaa carraan roobee kennee fi janaan obsaa jedhee Har'aa geeffatee fuula obsi fuula miidiyaa isaa irratti Hamzaan na arrabse. Booda Har'aa kee naa kenni. kaalsii tana afaanitti kaayetan harargeerraa roobee fidaa jiru. Dhaggeeffadhu Hamza. Sanillee si hima. Hayyee hayyee obsi obsi obsi. Anaan akkana jaa. Dhageenye bakka dhageenye dhageenye maamma bayaan obsi. Muhammad Bayaan obsiya. Guyyaa kaleedhaa miiseenjaraan na arrabse. Miiseejiin na barreesse. Iskiriinshuut godhadhe. Silkiidhaan illee na dawwale jalaa kaasuu dide. Miiseejiin na arrabse asirra jira. FB gubbatti suuraa isaa Muraad albina naa kan egaa saayib. FB gubbatti suuraa isaa kaaseet ani kaalsii afaan si kaayeetiniin gara baalee roobee si fichisiisa jeet daqiiqaa 3 jeddutti naa dhuftee yaa rabbii kiyya yoo inni balleessee AB waan fedhe naan jedhe ani maal godhaa jedhaan jedhee kaase kaase waytuma daqiiqaa 3 booda kaase Isaa dura godhe moo sii dura godhe sheekaa roobe? isatu miiseejii na barreesse awwala. Lakki miiseejii booda godhe moo miiseejii dura godhe? Hamza Hamza isaan Obsi gaa gaafachuutiin jiraatu. Muraad Hayyee buufyaa. Mamman na baase. Muraadi Muraad Hassan. Miiseejii isatu na dawwalee jalaa Aboo kaasuu dide. mootii tana naaf kan egaa saayib. Miiseejii Hamza. Mootii tana naaf kan egaa guutakka. Message illee akka tabe. Messengeraan illee akka Okay. tabe. Screenshot Sheekaa Roobee. screenshot gadadhe. Habiba naa galee bar naa galee wanni ati jette. Sii galee miidha amma laal. Waan jedhu. Wanta akkas si gaafadha wanta akkas si gaafadha Hin fixaa qoy Sheekaa Roobee. na gaafattan fixa. Hin fixa rabbumaa jedhu. Inni messengeraan na barreesse. Screenshot gadadhe. Messageiidhaan na katabe asirra jira. Duuba suuraa isaa wayitaawwalan ture waa'ee haadha manaa kiyyaatiin viidiyoo baay'ee dalagee dhiise. Eegana ka dalagellee ani hin dubbanne asiin na dawwale jalaa callise. Messageiin akka tabe jalaa callise. Messengeraan waan hin taane na fayyade. Screenshot gadadhe. Achirra FB irratti kiyya irratti suuraa isaa maxxansee waa jedhe. Hin kaase daqiiqaa 3 boodatti. Narraan malu wanni akkanaa jedhe. Har'a guyyaa har'aa taa'ee uf laalee, salaam alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wallaahi ani nama waa nama nama waa jedhuu miti. Atiin akkasitti waan baalageetiin waan naan jetteef ani lamuus irratti waraabee AB tee kaasee nama dubbatuu miti. Ani nama guddaadha. Osoo beetee dubbiin kiyya siif gorsa. Gaafa tokko seenayuun kee hin hafu. Haalli nama diinii akkanaa miti. Namni diin tokko dura namatti waa himuuf awwala uf laaluu qaba. Waan baratetti dalaguu qaba. Yookaan Rabbi si gaafatuuf taa'a. Yoo waan baratetti hin dalagin. Ammas namni diin obsa qabaatuu qaba. Nabii keennatti ammoo hidhatuu qaba alayhi salaatu wassalaam. Osoo namnu haga fedhe si arrabsee atiin obsitee bira taruu qabda. Maaliifuu bor namni akka waan gaarii sirraa baratuuf. Ammas ani nama diinii hin kabaja. Ilma xiqqaas maaf hin taane. Wallaahi nama diin jechaaf si kabaja. Qorata Sirra tarii. Hafiizaa YB ol naqime Sirra Hafiizaa tare. YB. Wallaahi nama diin jecha kabajee sirra tare malee silaa yoo nama na hidhaatti uf argita. Maaliifuu maqaa nama balleessuun yakka waan ta'eef. Ammas akka nama tokkoo waan siin jedhu atiin gadi baatee yoo dhiifama naan hin jedhin booda nan komatin. Ani nama dafee namatti jarjaruu miti. Si tursiisee haga namni waan kana dagatu jedhee Muraad naan kannitu boo. Bakka ati jirtu si fuusisee si qabsiisa. Dura himannaa kiyya seeraan wal qabsiisee Anaa himata jalaa bu'aa kiyya akkas jalaa bu'eetu na himata Qoy himata dhiisi kiyya dhiisi. galfadha. Muraad naa kanni armiina. Meeqa waaqa himata kiyya galfadha mana seeraatti. Dura himannaa kiyya seeraan wal qabsiisee himata kiyya galfadha mana seeraatti. Jechi atiin afaan saalaatiin naan jette yakka guddaa waan ta'eef. Sihii diinii beeku kanaa miti nama kaan irraayyuu jechi kun hin malu. Maraafuu yeroo siif kennee jira. Hafiizaa YB ol naqi qorata. Booda keessaan natti hin himne hin jedhin. Messengeraanis messageiinis keessaan kana arrabsite akkasumatti ragaadhaaf kaayadhee jira. Haa namni dagatu eegee garuu yoo ati gabbaatee dhiifama naan hin jedhin afaan saalaatiin nama arrabsuu yakka waan ta'eef seeraan wal qabsiisee amma seeratti Dhaabi jeen. gachiisee si qabsiise. Namta Hamza Hamza bakka messengeraati. Hamza kaleessa. Salaam Obsi nan nan hin ta'u obsi Wulii obsa obsa. lakki lakki Obsa lakki bakka lakki isin lama messengeraati. nama nama Obsa gartee nama obsa 1700 obsa tuffachuu jirtan. obsa qarra kiyya hin dubbatin obsa haqa kiyya hin dubbatin obsa. Akkasiimi akkasiimi obboleessa nuti nama Obsa guddaadha bar obsa nama nama gurguddaa sheekottii gurguddoo mana kana keessa jira takka jee. Kijiban narra kaaye obsa obsi rabbi Amma fayyaa. Hamza obsi. Laal haasoo amma gartee sheekaa Roobee haasoo kanaan nu dubbise malee. Hayyee obsi gaa obsi gaa kijiban narra kaaye buleeso. Baree Qorata bar YB ol naqi. Muraad armiina mana saala dideetiti. Rifeensi tokko Deebi bakka kabajamaa ulfaadha. Deebi. Obsa narraa fuudhi harka buleeso wayi. Sheekaa Roobee hin deemin hin deemin. Baay'ee sheeka Hamza obsi keenne. Ani callisee maamma Lakkii bayanii akkasii miti ammayyaa bayyaa. Sheexaana ofirraa naariiti. Isin lachuutu laal nama gartee Oo obsaa kana maayikii irratti qabaa oo obsaa rabbi sodaadhu isaa. Maamma bayaan haa akkasii callisu. yaan jarjaruun jarjaruun gaarii miti. Jarjarri haala sheexaana yaanii beekte. Kijiban narra Carraa beekte bakka odeeffannoo haasoo miseenjaraa jaalachuun kanaan gaarii miti. qabadhaa obsa. Akkasii maamma bayyaa isaaf deebisaa kan jaalachuu mi'a nama kana keessa jiru jaalachuu. Hamza aboo obsi obsa. Miseen obsa as jala jira obsi. Laal messengeraan barreeffadhee kan qaba. Kaalsii afaanittan si kaayee magaalaa Roobeetti si fida yeroo inni naan ja'uun messengeraan qad itti godhe arrabse. Bakka ja'a. Erga inni na arrabse boodaan arrabsiyan. Kalammadaati. Waggaa 2 Na arrabsuun isaa warri miidiyaa kun hundinuu ragaa naa quba qaban. Ragaan naaf ta'an. Wallaahi mana seeraa miti. Sheekaa Roobee erga akkana taate nuti lachuun mana seeratti wal dhiyeeffanna. Ani viidiyoo ati na arrabsite, arraba na arrabsite, ragaan itti qaba. Ani caalaa teetan aladhe, wallah wallahi. Anummaan kun yoona seera Laal mana seera. Amma sheekaa Roobee oggu takka ol deebi. Sheekaa Roobee, Obsa, obsa. ati arrabni ati An nama Muhammad Bayaan magaalaa Harar keessa jiru nama sodaachisanii miti. Dhageeffadhu an. Dhageeffadhu. Laa, wanni Muhammad Bayaan takkittiin Muhammad Bayaan magaalaa Hararirra kaa nama dhaabbadhu. tuqeellee hin beeku. Obsan Dhaabbadhu gaa, Muhammad Bayaan. Obsi ga obsi, gaafa jaartii tiyya, gaafa jaartii tiyya tamma duraatis namni na arrabsee ajandaa Hafiizaa ummata takka kana ana barreessi baase siin ol naqa. isa. Obsa, obsa, obsaasa kijiba. Ammallee dheengaddaa poostii godhadhee tan qaba, istrooshiis godhee kaafadhee, suuraa arraba inni na arrabse wajji viidiyoodha wajjin Harargelleedha tuqe. Ana ana arrabsuu keessatti Harargee jecha jedhuun Harargee tuqe jechu maqaa biyyaatiin wajjin asirran si haa. Akkam jee Harargee tuqe? Asirra Akkam jee Harargee tuqe? Baadoon Akkam baadoo jee Harargee jettee tuqe? ofiif baatee haasoo ooftee Muhammad Bayaan. Way way ana Muhammad Bayaan. ragaa Oromoo. Aboo, ajandaa kana keessaa baaf himannaaf wayii dhufne isaa. Baay'eetti fafaamta. Ajandaa kana hundaa cufu. Ajandaa kana Nama mana kana keessa jiru kabajuu dhabuun tun fiifuu beekta sadarkaa fiidhaa ibsu. Dabtanii dhageenyee jirra. Laa, nuti Irra nuti walii ummata dila kana kabajaati. Ummata Nama dila kana kana kabaja. jaaladhaa, walitti araaramaa isin hin jenne. Wallahi itti hin fayyu antana. Wallahi wallahi, inumaa inumaa itti hin fayyu as booda. Ganaa lammata deebitee. Hooga namni oggu aare miizaanama jedhan, Muhammad Bayaan. Aare Na miizaanama arrabse jedhan. jedhee yoo mana seeratti Mee yaadu. dhimma Ani dhuunfaa ragaa keessaa uummata baati. kiyya fidee gixximitti godhan. Bartana Ragaa inni barra Dhimma itti dhuunfaa wal harkaa qabda yoo jiraate sodaachisu dhimma kana dhuunfaa yoo dhiisaati. qabaatte Dhimma diinii yoo kana jiru taate, rakkoo hin qabdu. diinii Rabbiin na Waan gaafata malee hawaasa inni kana anan fayyadu gaafatu. irraa haasawaa. Dhageeffadhaa. Mee dubbii kana cufa, Hamza, dubbii kana cuftana. Nama mana kana keessa jiru kabajuu dirqama. Namni Namni oggu oggu aarii miizaanama kanaa miti gaa. Aaruu waloodhaa yoo dhimma dhuunfaa walirraa qabaattan malee dhimmi diin rakkoo dhuunfaadhaan fitu. Tuni dhimma dhuunfaa fakkaatti. Goda mati an Nama mana diinii kana waa'ee keessa jirus diinii keessa maaltu isa galche? Way ani darasaa Harargeeti. Darasaa Harargeeti maaltu isa gee? Minaa gabbaa maaltu isa galche? Nde? Way Laal laal, Muhammad Bayaan. Muhammad Bayaan. Laal, waan takkaa jira, Darasaa dubbii Roobee jira. sensatiif takkaa jira, dubbii hamaasii taate takkaa jira, na dhaggeeffadhu. Dubbii Maali bo'aan dubbii ijoollee oowwa kana qabdu takkaa jira. sin sodaachisa naan jawwanan. Laa, sheekaa Itti Roobee. fafaamta. Muhammad Bayaan, dhaggeeffadhu. Sheekaa Roobee, yoo sii fi inni wal loltan isinumarra dhaabbadhaa malee Harargee fi Arsii jidduu naqina. Tana naa qabadha. Dhimma dhuunfaa qaba dhuunfaa. Isin lamaan yoo wal loltan wal lolaa malee sababaa keessaniin Harargee fi Arsiin akka waliin buutun godhina. Inni imma Harargee tuqee jechuun Harargeen tun guutuun booda sheekaa Roobee komachuu dandeessi. Amma ni tuqee malee maaliin akka tuqe hin beeknu, sii galee. Kanaafuu isin lamaan akka nama tokkootti akka gartee Muhammad Bayaanis akka nama Muhammad Bayaan qofa wakkalee isaa wajji wal loluuti malee akka nama Harargee wanni godhuuti miti. Akkasin naa hubadhaa. Innilleen Arsii wakkalee wanni inni godhuu danda'u takka hin jirtu. Isin lamaani achumatti nuu dhaabaa lamaan. Isaa Isin biyya ammoo jettu qabsa sagalee ol baasa. Na hina na biyya rabsu maaliif Harargee maqaadha? Maaliifdha? Way akka Harargee ta'e Harargee maqaa jee maqaa maqaa dhahee jira. Laali ustaaza, dhuga warri as jala jiraniif akka hubannaa isinii ta'uu fi ilma namaa ta'ee namni walitti muufanne hin jiru. Nuti beekumsa isaan keessa jiru laalla malee isaanis nama ta'uu hin dagatin. Ammoo isaani beekumsa isaan keessa jiru baradhaa malee maaliif waliin muufataa ilmi namaa waan jiru sammuu keessa hin galfatina. Isaanis akkuma keenya nama, Akkas. garuu barumsa isaan keessa jiru barachuu qabna nuti. Waan fedhan amalli isaanii akka fedhe haa ta'u, beekumsa isaan keessa jiru isaan irraa barachuu qabna malee waan biraa akka biraatti hin fudhatina. Namni hundinuu waliin muufataa jechuudha. Ammaa soggaanitti Mirga namaa ammaa kabaja. soggaanitti Isaan namni keessa tokko jiru wal Mirga lolee namaa yoo yeroo kabaja. kana Abbaa isaan waan qabuu fedhe hordofa. dadhabe. Abbaa waan fedhe hordofa. Beekumsi isaan Mirga keessa namaa jiru yoo kabajuun yeroo kana dirqama namaan Hamza. qabamne beekumsaa hin jaamu barra. Namni yeroo kana kana obsa qabaachuu dirqama. Namni yeroo aare kan gartee miizaanamu beekte. Mee mawdu'a kennan deebi'ee amma kana dhiisa, Ustaaz Hamza. Bara gartee mawdu'aatti deebi'a.